Amnesty International fitinsa alanamara watamera jede basin maddi odefanno fayedame haqa fidu fin fayedu jechun minister imala ibsa basira abatichi madda odefanno kan fayedame namoni bufata dawba katota sudan bajran akasumas jiratota magala aksum murasa walin afga fibil bilantasef odefanno ga kaintanes eramejra gabasni Amnesty International basilal chise minister imala ibsa basin Garena dabili saba sa ummata Tigray bati sadasa barakuma la mafkura sadi rayat sabiyara talela kakapsise nannu Tigray ti seri chabu fi al serumman kakabera jadera Garena dabili saba sa ummata Tigray rayat sabiyara ti halela kakapsisu no dofe nanni chattis al serumman kakabu ipsamejra Motumma nannu Tigray starkamfi ulantumma sera kapachisu furate Kayo disa nanni chakesati sera kapachisu fi yakama sera tit esuf kanjere ipsichi Dula yakamtota seratit esutin civilota fit able civili ratit iban akanka kamnef of eganno gahan tasifamu ipsera ministerichi nanno tigrayti kesayu magala aksumiti halellan kakabera jedame tate won biro dabalate ita mirgad alanama kakabera jede Amnesty International imota baye yadesata usani kan erepsichi kanafis motumman Kuranno barbaachisa taayisuufi yakkamtoota seeraan akka gaafataman taayisuuf murannoo qabaachuus ibseera ministerichi. Haleellaa maayikaa diraatti raawwatame bifa walfakkaatuun magaalaa aksuumittis yakki raawwatameera jedhame gadi fageenyaan qoratamuu qabaas jedheera ibsichi. Hojiin qorannichaa gaggeessuudhaafis gareen mana murtii waliigala federaalaa fi koomishiniin poolisii federaalaa walirraa walitti babbahan gara naannoo Tigraayitti ni imalu jedheera gabaasni ministeera dhimma alaa Itoophiyaa.